Manne kenya holkare Manne kenya holkare thabba gudda damale Oromon biya digare biya ijara male Manne kenya holkare thabba gudda damale Oromon yon biya dige biya ijare male Yajolde biya koti, yajolde biya koti, kundum tuwado koti, nundum tuwado koti. Angari ingarazire. Acalu ngulatifanna adu takko dubbannu acalu khalifin finne olla Mexico keessatti akkinni jedhutti jari tokko isa watolchuuf dhufe taatulle nagumaan jala baayee jedha jalannetti bilbilaan dubbise akkan jedha. Kalesa akalakof sa yukan sa abiga kanati nano sa ati kutatoko gara keti galu lafe onje u nano Mexico koleji komersi buketi jole kubala alte batu fakata t-shirti de garawante kawateti olmose lakof sa nama kutan kutalama ta u batan kongkulata ave nama dubisa jiruti musani afana mara tinatiti poda ati zaranya da jadani wantu tegar-gara nanti bu ani wani memiliki rati ini tahu anu firat ogut as nalanis ko narati wanin tani alu berbadani ini gudani ya dasani ti agar te kan umman noromo kabsae kan sabab sablamin diyati kuni kabso gede sature namni kamu ilal cafe agak gede sunamni kamu wanit taman yang kagut usmale ilal cato pojalat tihat ucamu fnatin fakatu adem sakanan warri dan tasani dubani mungkin sudah warri barbadani sejura tekan si cinti hufa gabaru mat tamanu ma garafun durati malak kagut cukamu wan ake kuwanang gut cukabu segano dan itu demo nagote akasikat Usin arkan setiap aniru konkolata ke wantu kan kabu? Konkolata harkumar rukutani itu kan nanti ada pada cuta ani aniswa terus guma kan kesa sembang ini kiri. Walau magalat mira kesa nagal sani tu ani, batalat ti jolene uste wanintane umame tu leja jolene s batalat naga katte dente male nanti le mbune dijadi baju. Kamolina genyati waniya tengkabdu? Jolene nimbit tinte jolene kanis jolene romo kumbaratun datang nanti fakata esa karga nimbekun jolene owe sumana misgar mana kotang gale akasi. Namun akasi kumirga argane tagarte fayyadamane ya karawetu dapsetu angkana. Bingikum biya seri si heri jiruda. Seran ala sera dawogu datani kamutin sera akka. Gasu mata darah dewar seni, isana maju, isana mahid, isana marebang, kan atat aban. Kapsof ni male, akabala geni, akabaraba depata, nama akagalat uwi tuf niti. Akadun fatis, akaseratis, namni ufurat uwa balage. Kamon ni sera, amota sana hordo sani, sera tipe suda, erga siri jirate, erga motumman, biya jirate. Namni dua malo vegetare, kamon ni gurmane, dan tarikan itu kemana? Yo nama aje sutai, dia mesyuarat akan yo nama rebu tahu, nama sampai sutai. Kamisan serat tim es ini sering biru tanani, kum rapi sahaja cuta. Aku mabek kamu walisa acalu. Karena duras galma milenya meti gerarte anggawan Ethiopia ya rosana zara asgedom acalu ni acira gerarun ran turre. Anggera rusak alam mo OBN ni dapat suni iran turre. Jadi, amma mo karena tu naga ejet te wanti kunne oji kerati igiti wayak agot. Sita sisa. Andan tasa baki kerati agak orang kena lebutin deh ma. Tanggudat ewan tevi. Nama dor sisa ni serifatu miti. Kasari tanggudat itu marrebamu kun anafuan haram miti. Ini gudda nama ose ganu gudda kan anggot usaban ani ke sabai akan atin mufanne. Wan rai gua kahin agune kofamale andan pakiya niti. Jerosanat ti sah tau, dengan dah ni wan tan hitamanin hujatta. Sabakiya magjefata. Waya ku kama sabakiya mu, waya ni kama sabakiya mu. Isat tidur bercun, cuba mana manggutu. Sabakiya karena tu sabar sablam ni samfana ida ame kota ume wan tesi. Jerotok kotok ko wan anafilik yang famne kotok jira. Ati waya sabayo hasufte tipin ayro tau tu jira. Wahai sabab tu nasen, wahai biasa, wahai dendang, nanti sabab tu, an generation ini kan akhirnya tenggut dete,
kanaf abbootiin koo wareegan isaan kaffalaman akkan jala eelale osoo hin ta'eeni akkan ani laphee kiyya dhiibe waa'ee eenyummaa kootii irra darbe waa'ee biyyaa waa'ee biyyaa irra darbe waa afrikaa waa afrikaa irra darbe immoo waa'ee akka addunyaatti akka hin yaadu malee abbootiin keenyas kan wareegama kaffalaman dhiphummaadhaanis natti hin fakkaatu ilaalcha dhiphummaa jettu kun ammas waan hafe natti hin fakkaatu waan akkasii kun akka hin hojjenne dhaloota kanarratti ispeeshaalii akka hin hojjetamne baruudha qabu namni kamuu waan qabuun mirga namaa otoo hin dhibiin mirga isaa akka barbaadetti kabachiisuun dhibbamaa naman godhu abbootiin keenya dhaqanii Adwaaf maqalee bilisoomsanii lafeen isaanii achitti caccabe afrikaaf hin taana afrikaa irraa immoo darbee akka addunyaattis saba yaaduu danda'u seera mirga dhala namaas miti saba mukaaf mirga eegee seera suni keessaan ba'ee sabuuf safeeffannaa saba kanaa jalattan dhiibbate waan ta'eef akka oromiyaa dhufuutti jechuu kooti. Marsariitii hawaasaa irratti kan maxxansamee jiru haalichi waa'ee Eertiraadhaaf Itoophiyaa ta'eetu jiru isa kana irratti weellisuunsaa sirrii miti jedhanii qeequ ati maal jetta? Kan dimbilaala daakuu isa boqqoolloo daakuuf hin beeku jedhe Oromoon egaa anaaf waltajjiin sun guyyaan keessummaa itti simadhus guyyuman keessummaa itti simadhu kana yookaan immoo guyyaa keessummaan biyya keenya dhufeerraa kaasees haa ta'u sana dura aga guyyaa simannu sanaatti sabni koo ajjeefamaa jira sagantaa sanatti akka ajjeefamaa jirru himuun cubbuu natti hin fakkaatu maaliif jennaani lubbuun namaa waan bakkatti buusan waan hin qabaanne seeraan ala ajjeefamaa jira ajjeefamuun kun immoo hin dhaabbanne akkuma beekamu naannoo Harargee Baalee fi Daangaa Oromiyaa fi Somaalee duratti humnoonni hidhatanii waggoota lakkoofsisaniiru saba keenya ajjeesu saba keenya ajjeesu. Humnoonni sun adda baafamanii kana sana hin jedhamne yookaan immoo gaafa seeratti dhiyaatanis hin agarre muummicha ministeeraa dabalatee bulchaan naannoo Oromiyaa pirezidaant Obbo Lammaa Magarsaanis araara yeroo baay'ee deddeebi'anii kadhataniiru garuummoo amma kaleessa dheengaddaattu namni keenya du'a. Akka lammi biyyattii sanaattis akka Oromoo tokkottis waanti kun dhaabbachuu qabu jechuun sagantaa sanarratti waan cubbuu qabu natti hin fakkaatu. Kanaaf inumaayyuu wanti sun akka dhageettii guddaa argatu kan atteenshinii guddaa argatuuf sagantaa sana caala carraa waanan argatu waan natti hin fakkaanneef carraan argadhe sanatti fayyadameera. Kan biraa marsariitii adda addaa irratti namoonni kan isaan kaasanii qeeqanii alaabaa abbaa gadaa qabatee waltajjii sanarratti mul'achuun sirrii miti jedhu. Warri mirga isaanii eegsisuu barbaadan kun mirga namaas akka isaan dhiibuun hin danda'amne warra galeef natti hin fakkaatu. Waa'ee alaabichaa ani mirga kiyya natti fakkaata waan an itti amane godhuudhaaf namoota achi odeensi irraa natti kenname. Alaabaa kana natti hin kennee naan jenneen waan natti kenname qabadhe ni kabaja. Alaabichi immoo alaabaa kiyyaati alaabaa abbaa gadaati waan cubbuu qabu natti hin fakkaatu. Warreen kana qeeqanii waan falaasamni muummichi seeraa jedhu kun waan galeef natti fakkaatu. Ida'amuu jechuun alaabaa tokko jalatti afaan tokko jalatti ilaalcha tokko jalatti ayidantiitii tokko jalatti waan jedhamu natti hin fakkaatu. Muummichi ministeeraa waa'ee ida'amuu kana haasa'anii waan qabnuun ida'amuudha malee waan qabnu kana gannee waan tokko jalatti ida'amuus natti hin fakkaatu. Gaa warreen kun hin galleef olol akkasii oofuu yaadaniiru inni kun waan ta'u natti hin fakkaatu. Cubbuus miti yaada isaanii kanarraa otoo of qusatan wayya malee waanuma argamte kanayyuu yaada kanaaf ilaalcha kanaan deemu taanan ishumayyuu dhabuu danda'u jedheetti yaada. Weellisaa Haacaaluu Hundeessaa deebinaa laatteef hedduu galatoom. Ulfaata. Yesaye chamare Yume saye chamare chamus onge tare Namni ibidda beku dara argenare Bakka ajam bayatu Bakka ajam bayatu bakka tortora fraka Allah tif sare male kambira maltu daka Dandi era nafe kam kundura kotagu.